Xumurrii isinis dhuftanii daawwachuu dandeessu. Kana taasisee sagantaan nuti raawwannu goota keenya lapheettee yaadachaa kaayyoosaa akka bakkaan geenyu irra deebinee waadaa galaa. Hojiin jalqabaa koriin kana qindeessan dungoo sagantaa qabsiisutu raawwatama. Warri dungoo qabsiisuudhaaf qopheeffatanii jiran fuulduratti nu dhuftu. Maatii irraa jalqabna. Dungoo nu fidaa warri qabsiisan. Dungoo akkuma qabsiisnee jirrutti immoo faaruu qophaa'ee jira. Faaruu sana wajjin hordofna. Dungoo qabsiisuudhaaf warri qabsiisan qabsiisuu barbaadachaa jiru fakkaata. Tolee, dungoon duraa kanaadha warraasaa aleefaantu danusooti qabsiifamaa jira. Hundi keenya iyyuu obbolaan itaansanii qabsiifatanii hiriyoonnis hooggantoonni mootummaa bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saayiluun akkasumas gaafatamtoonni waajjiroota adda addaa maatiinsaa hiriyoonni istaafiin yuunivarsiitii Amboo iddoo kanatti argamaniiru. Guyyaa gaariidhaan goota keenya kana yaadachaa ooleerra. Dungoo kana gaafa qabsiisnu karaa bilisummaa karaa wal qabatanii ol ba'uu Hacaaluun itti wareegame bakkaan ga'uudhaaf waadaa galuudhaan kana raawwanna waan ta'eef hundi keenya iyyuu dungoo kana yeroo qabsiisnu wajjin turreet wajjin ibsineet wajjin bareechineet raawwanna. Achumaan warri faaruu qopheessan qophii keessan qabatanii as nu dhiyaattu. Walirraa bitaa mirgaan qabsiifadha. Walirraa daddabarsaa qabsiifadha. Walirraa qabsiifadha. Jidduu kana warra faaruu nu dhiyeessaniif hubantu. Gamasi daandii gamarraa daandii gamanarraa haala nama gammachiisuun goota keenya yaadachaa jiru. Jiraattonni magaalaa Amboo
Gerar gerar nanjatu, gerar gerar nanjatu mekae kajelme, badi badi nanjatu mekae kajelme, ani mana gerar anu ada nela, ira gerar engkufne aje koda bentira, ira gerar engkufne gota koda bentira, aje koda bentira. Gota koda benjira, ilman oromo jete, aje, ilman oromo jete, kasale amo jete, ilman oromo jete, magana umilite, gabru manu rapon kochu dire veluti dite, ilman oromo jete, kasale amo jete, ilman oromo jete. Magana umilite, gabru manu rapon kochu dire veluti dite, dire veluti dite, dire veluti dite. Gerar gerar nanjatu, gerar gerar nanjatu mekae kajelme, badi badi nanjatu mekae kajelme, ani mana gerar anu ada nelana, ira gerar engkune aje koda benjira, gota koda benjira, aje koda benjira, aje koda benjira, ilman oromo jete. Ilman oromo jete magana umilite, gabru manu rapon kochu dire veluti dite, dire veluti dite, dire veluti dite. Aje koda gota ko, aje koda lenta ko, aje rape sivina, aje koda gota ko, aje rape sivina, hina fre vichina gadi singa musina. Aje koda gota ko, aje rape sivina, hina fre vichina gadi singa musina, gadi singa musina, ti gadi singa musina. Sagale kekirole, sagale kekirole diftu aje ko, bakka jirun wallana narafam tigarako, sagale kekirole liye diftu aje ko. Bakajirun wallana narafam tigaranko, narafam tigaranko, narafam tigaranko. Jabesa koya bawabi, jabesa koya bawabi, jabesa koya bagifi. Ajalu undesa, ato hundadanesa, aje kono undesa, ato hundadanesa, ato hundadanesa, ato hundadanesa. Aje koda gota ko, aje koda lecha ko, lecha kana sivina, aje koda gota ko, lecha kana sivina, hina fre vichina gadi singa musina, gadi singa musina, gadi singa musina. Aje koda gota ko, aje koda gota ko, lecha ida barkada. Niyo musinda gannu kadai mapagada, aje koda gota ko, aje ida barkada. Niyo musinda gannu kadai mapagada, kadai mapagada, ti kadai mapagada. Niyo musinda gannu
Musindaganu kayo Kenya sifana Sida kebiya oromoti fifineti sidana Musindaganu yani sifana Musindaganu kayo Kenya sifana Sida kebiya oromoti fifineti sidana Fifineti sidana Fifineti sidana Malanjira, malanjira ya galani, malanjira cacap sinayate jira. Aninjiru, aninjiru, aninjiru ya galani, aninjiru kuku kenayate tru. Malanjira, malanjira, malanjira ya galani, malanjira cacap sinayate jira. Aninjiru, aninjiru, aninjiru ya galani, aninjiru kuku tenayate tiru. Kuno harki Kenya, kuno barru Kenya inni walla jaba kan gutame saba arjate arja duga hule gafes gafe bari waqan ebbifamne gotan kabajamne gafe banisan gaes heddus turre. Kuno harra garu saba hedduu keessaa goota kuma keessaa goota keenya dhabne goota dhiira dhabne kunoo goota dhabne shawaa keessaa ammoo dhiira addunyaan kan arge namoota irraa filee kunoo dhiira dhabne dhiira sodaan qabne onnee jabaa yeroo jiruusaarraa muloo jiruusaarraa kan sabaaf dhaabbate kan sabaaf jiraate kunoo dhiira dhabne dhiira sodaan qabne. Jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate kute isaan kan qaaneesse soba isaanii maqsee qoraasuma dhiiraa boroon ilaalee bu'aa bahii jiru isaan kan madaan isaan kan shakaare haceen akkas ture sabaaf qaalii ta'e sabaaf arjoomame jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate akkas ture haceen walaloo wareeduun walaloo hawwatuun hunda kan boojee garuu maal gonare garuu maal gonare hojiisaa hedduurraa daandisaa fagoorraa akka waliin cituuf daanditti hambisan durisaan doonii hafuura moomaa hafuura doqnummaan garuu hunda caalaa dhugaan heddiire haqni dhiireen keenya beetillee wee.
ijoo kan dubbatu. Saba kan barbaadu gaddaaf gara lafeessaa. Ragaa haamuu fi abbaan isaa hundeessaa. Hojii kan jaallatu deeggaraa misoomaa. Akka taa'achuun miimee haa dubbatu abbaaroo shinjimaa. Guddina Oromiyaa fuuldee kuusanni. Haati nama ishiitiif akka hin haaromsine. Waraana diinaatiin dubartii karre. Geerarri galmattee immoo qeerroo qarre. Bakka dhiirri oolu dhiirumatu beekaa. Eessa jirtu dhiiraa sirbee nuuf jaameekaa. Fuuldura kan ture adda duree qabsoo. Bara xiiqii sana bara sachiisoo. Dungoo kan qabsiisee kan agartumaa. Cabsaa kukuteessaa waljuun xumufamaa. Daawwitaa agarsiisuu aadaa sababalaa. Beekaa simaatotaa aadaa baay'aa. Mucaa kan Oromoo mallattoo bilisummaa. Irra isa baaflamii haa qaalu dhiyeessumaa. Sajirta ya keran soko te paloko iya dango nugi jumano imi manko sturi shitatu Hace ilmi namaa sanyii nama jabaa dhiira gaafa roorroo goota isaa bor dhugaadhaaf qabsooftee haqa kee dubbatte yartuun boruun kanaaf simixani namummaa irraa maquun beeksisa ta'anii afoo dhugaaf duute hiikuuf saba namaa qaalii sabaaf taate haqaaf amanamaa dhiira leenca caalu sodaan kan sin geenye qarree du'aa deemtee diinaaf kan hin teenye biyya abbaa koo jettee lubbuu kee kennite saba qabbaneessuuf kaate ciniinnatte deebiin kee kanaaree haadha gaafa rakkoo soorgoo nutti ta'e kan kee kuni sookoo jaalala lapheen kee haadhoo caalu araara keessi kee tasallee isa caalu bara rakkoo sana gaafa isa Somaalee fedhaa kootiif jedhee ofiif kan hin malle haadholii isaa waliin dhimmaan kan dhoofse haadholiin taarree waan isaan boocise silas yartuut gaarii nyaata yartuu si nyaatte kaa gantuun namaaf kaate sammuun ishee sadaqaa ittiin madhugaa gootota akka keetiif kan akka ilma dhukii bakar waaree fa'eef hina dhugaafachuun waan ati raawwattu gaaffiitti tolchu maal hojjettee dhuftee geerarii itti maqu saba hidhaa baaste lubbuu kee kennitee fi biyya takaalamte jabaa gaafa rakkoo yaabbattuu farda kuttaa kutataa ilma dhiiraa kormonneen sibiilaa ni ta'a seenaan kee seenaa dirmi nyaanne kakuu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne kakuu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne akkuma jecha kee tarree gootaa galte ni hirkatte malee jedhamte goota saqatalee hacee anaa nyaatu dacheen biyyaan boo sitti haa salphattu.
Atinutu ate ilmondesa, atio mujita ganukesa. Atinune ate, atinune ate. Atinutu ate ilmondesa, atio mujita ganukesa. Nahima waeke inchani soare ya tarukia aje mahulesa daroron sarvine gosa kampati nahima kabla se nachima nahima kabla se nachima ajeko kalsamba ajeko urafana bade ajeko ojukeinike adunya kulate boy oromia dia boy osore boy kumatalu kaka inakuponde boy Yapako hundesa, narande suko, yako yabesa, imakanda watu, natabi hajezi, maranganjiratu, nanihima, abdasena hajima, nanihima, abdasena hajima. Toli Jidugala qo'annoo aadaa fi seenaa Looree Tsaggaayee Gabramadiitti dargaggoonni haala kanaan faaruu qindeessanii nu dhiyeessaniiru baay'ee isaan galateeffanna. Dhumarratti kennaa gabaabduu maatii Hacaaluutiif Dr. Taddasaan kan itti nuu kennan waan isaan garee qopheesse adeeffattoodhaa fi abbaanii obbo Hundeessaan jiru. Yoo namnis nutti tola waan bareedduu wayii ta'etu fakkaata. Kan yuunivarsiitiin ammoo qopheessedha. Waaw baay'ee bareedduudha. Kana keenyan isaan irratti maxxanfatanii achee bara-baraan achirratti argaa waffata bareedaa irratti waan qophaa'edha. Waan hedduu nama mararuudha. Ulfaadhaa bokkaan nutti roobaa jira waan ta'eef sagantaa keenya kanuma irratti xumurra. Achee bara-baraan yaadannaa galma geenyaa Haajoosaa mana nagaatti nu gala warri obboleessa keenya qabatanii dhuftan hundumtuu galatamaa jenna. Dungoo keessan karaarratti hin gatinaa otoo hin dhaamsin hin gatinaa dungoo isin harkaa hin dhumne yookaan dhaamsaatii fudhaa galaa yookaan immoo ibsachaa galaa warri dungoo karaarratti akka hin ganne warri dungoo maxxansinidha.
Natumuri ka video. Natumuri. Live kana natumuri. Senem. Maiki waketi. Suma. Sagalee kee ol kaasa. Dungoo ilbitti kan mo'aa jiru yoo akka keessatti qabaattan bakkuma jirtanitti dhaamsaa yookaan immoo iddoo geessanitti dhaamsaati fixaa. Otoo hin dhumin lafa xingatina yookaan yoo isin akka jiraatan immoo qabadhaatti deemaatu hogguu dhume gataa. Adda-addaasiidhaan bakka awwaalcha isaa akkasumas immoo yuunivarsiitiin Amboo moggaasa isaaf kenne dabalatee sirni marii yuunivarsiitii Ambootti taasifame hayyoonnii fi akkasumas immoo ogeeyyiin siyaasaa gurguddoon kan irratti argaman amma galgalaatti kana fakkaatu ture. Egaa toora feesbuukii keenya irratti kallattiidhaan kan nu daawwachaa turtan FIB Amboodhaan kan isinii dabarsaa ture kana fakkaata. Mootummaa isaa immoo karaa TV FIB kan isin biraan geessaa ulfaadhaa galatooma. Asuma jirtu mana erga sirriitti arginu. Asuma jiru. Duuban ture egaa. Okay. Nagamti. Egaa. Akkam hojii. Kumaan. Bari. Saari kana. Madam Silma. Ijoollee BBC kan kee fudhatan miti itti. Eenyu giduudha. Waan meeqa. Dr. Sheikh. She's got it. Kot alto kol kar. Ol. Xumurrii isinis dhuftanii daawwachuu dandeessu. Kana taasisee sagantaan nuti raawwannu goota keenya lapheettee yaadachaa kaayyoosaa akka bakkaan geenyu irra deebinee waadaa gala. Hojiin jalqabaa koriin kana qindeessan dungoo sagantaa qabsiisutu raawwatama. Warri dungoo qabsiisuudhaaf qabsiistuu qopheeffatanii jiratan fuulduratti nu dhuftu. Maatii irra jalqabna. Dungoo nuuf fidaa warri qabsiisan. Dungoo akkuma qabsiisnee jirrutti immoo faaruu qophaa'ee jira. Faaruu sana wajjin hordofna. Dungoo qabsiisuudhaaf warri qabsiisan qabsiisuu barbaadachaa jiru fakkaata. Tole dungoon duraa kanaan warraasaa adeefaantu dansooti qabsiifamaa jira. Humni keenya iyyuu obbolaan itaansanii qabsiifatanii hiriyoonnis hooggantoonni mootummaa bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saayiluun akkasumas itti gaafatamtoonni waajjiroota adda addaa maatiinsaa hiriyoonni istaafiin yuunivarsiitii Amboo iddoo kanatti argamaniiru. Guyyaa gaariidhaan goota keenya kana yaadachaa oolleerra. Dungoo kana gaafa qabsiisnu karaa bilisummaa karaa wal qabatanii ol